Ashama harka fuunee hordoftootaaf kabajamtoota keenya akkam jirtu fayyaa keessanii baga jiraattan amma deebi'ee isinii dhufee jira wanti qabadhee isinii dhufe piraankiidha. Akkuma beekamu an wajjin oolaa guyyaa hunda wajjin oolaa har'ammoo boqonnaa kootii amma wajjin mana hin jiru warqee koo dhokseen yeroo wajjin deebi'utti warqeen koo na jalaa badee meerra jedhee isa gaafadha. Si fudhatee maleemtu mana jiru jedhee isa gaafadha. Inni immoo waan inni jedhu walumaan laala. Ajjin illee waan namaa tuqumti piraankiidhuma isa godhuuf malee warqee dhokseen eessa deema warqeen isaan jedha. Durallee birrii wanta akkasii jalaa badee beekan zimmi jedhanii waan inni jedhu walumaan laalaa amma dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofa. Hordoftoota keenya amma yeroo wajjin dhufu ga'ee jira amma dhuma sagantaa keenyatti na hordofa. Ani kana manuma jedheen itti galamoo mana kanaa na dhibe waan hundi isaatu na dhibe. Akkuma namaa mana jedheen itti galaa waan hin kaayetti hin deebi'u na dhibe wanti isaa. Maali maalta? Kun mana moo maali? Mana moo haala kun? Maali? Waan hundi isaayyuu nama dhiba. Maalta? Waa ta'e siin jeeraa? Maali rakkoo jiraatu? Rakkoon jira siin jeeraa? Maali ree maali maama nyaata mana keessa jirta koona? Maali rakkoo jira? Ani waan hin kaayetti hin deebi'u guyyumaan wanti hundumtuun bada. Maaltu si jira batiree? Maaltu jira hundumtuu babbadaan eegaa eenyuuf qulfee kennitame ati? Nama qulfee kennitaa yeroo nama manaa gadi ba'u. Moo nama biraan nu faana jiraachaa jira? Maaltu batiree? Warqii nan kaatti hin deebi'u, birrii nan kaatti hin deebi'u. Eenyuma jiramee mana kana keessa namni biraa jiraataa? Amma maaltu badee maaltu jala badiree? Anatti beekaa maal ta'a? Warqiin mormaa hin jiru, warqiin gurraa hin jiru, birrii yoon kaatti hin deebi'u. Omaaltuutti hin deebi'u. Mana moo maali? Eessa gadi turu? Ati qulfii namaa kenniteetta nama biraa seenee laadha moo dubartoota biraa as fidettee dubarroon fudhattee deemti? Wallahi namni tokko seenee mara. An qulfii nama tokko illee kennu. Eessuma deema bee warqiin eessuma deema. Warqiin gurraa na jalaa bannaan zimmi jedhe dur. Amma immoo warqiin qubaa warqiin gurraa na jalaa bade birriin hin bade ittiin deebi'u. Dura eessa geetti bakka ta'etti maali beekan warqii kee? Anasuma kaa'an deema manuma kooti jedheen mana koo kaa'aa deema. Nama biraa galaa nu faana. Dhageetta jaatu yoo ofii kan keetti gabbaasee namaa kennitee jiraatti malee nama tokko mara kan teessine warqii bakka ati keetti nagarreessin jedhee maal isa? Yoo rakkatte illee ajji natti madu. Yoo gurgurtees natti himi deemee birrii kanfalee warqee kodeeffadha. Maal yoo ni gurguru? Yoo rakkadhe warqii hankii fuudhee gurguraan? Yoo gurgurte natti himi ajji. Yoo dhageeffadhu jaatu. Yoo rakka warqii ati keetti fuudhee gurguru warqii kan kee bakkuma ati keetti hin beeku sin jedhee bara. Moo maali wanni nyaatuuf rakkoo jira? Yoo rakkoon jiraate rakkoo akkanatti jira jedhi natti malee ila kijiba waan namni dalani tokko akkana maqaan balleessu sirrii miti maal ta'a? Akka bakkaan ani kamitti hin beektu guyyaa hundasuma kaayeen deemaa ittiin deebi'u. Ani immoo zimmuma jedheen callisa birriinis haa baduu eetan zimmi jedhee callisa. Amma immoo warqii dhabuu jalqabe akkam jettame? Yaani warqii yaani ana fudhatee dhabuu maali? Yoo fuutee gurgurattis natti majji. Ani birrii isaanii kanfalee fi warqee kodeeffadha. Wallaahi billaahi waan akka harki yaan qaban yoo harki yaa qabadhi dhageetta rabbi laga. An garuu warqii hanki an birrii takkitti waa ati keetti illee fuudhee illee beeku warqii hanki illee nagar. Tole namumti mana keenya dhufu jiraare. Nu malee namni lamaan malee namni mana keessa jiraatu jira. Namni yoo yeroo ammaa yeroo ati mana jirtu yoo dhufu hin beeku. Malee yeroo ati dalagaa deemte yeroo an kophaa kee mana jiru namni tokko mana seenu. Namallee gulfi kennee illee beeku. Moo dubartootas fidachuu jalqabdee ajjiiru kan kennitu. Eenyu? Dubartootas fidachuu jalqabdee warqee koo fudhatanii deemu moo akkami? Eenyu dubartoota fidu jiru jirani? Lakkas umtuu akkas naan hin jenne garuu ati ani akka warqeen isin bada samoona birriin hin bada. Lakkaan jaartii ani waa takka waan beeku qabuti. Kana harkaan na qabatini
Yoo ofii kan keetii gurgurattee kaatee yookaan akka goote gootee kaatee. Meesuma dhaqe meesuma dhaqe mana hunda barbaade dhabe meesuma dhaqe jettanii meenatti meesuma dhaqe. Bakka kanatti ilaalee maaliif beekatu? Injiru kaadhaame bakkaan kaa'u. Anas hojii kaayyaatti warqii hangee. Birrii yoon kaa'e ittiin deebi'u warqii yoon kaa'e ittiin deebi'u kuni mana moo maali? Wayina kennite hajji birrii kanaaf warqii kana naa kaayyaatti na kennite. Laa ani sittiin kennine kuni mana kootiyyee hin kaawwadhe deema yeroon galu garuu ittiin deebi'u. Mi'a kanaafuu ana ammaan na godhaan jettaayi. Anaaf sibbichi qofan mana jiraa warqin eessa deeme birriin eessa deeme siin jechuu jira. Kun sababa ta'uudha yoo amma rakkoo biraa barbaade yoo rakkoo biraa fide waan biraa jijjiira malee arginu jechuudha. Waa takka waa rakkoo hin qabu. Tola naafsi malee omtuu mana hin jiru akkamittiin argitu mee eessa deema? Amma walumaa galatti maa dhuftee maa alagalte na jechuun naan jiraatu kan jechuun maali? Akkasiin jechuu koo mitaji ani kan hin barbaadu warqee kooti warqeen koo aabaa amma iddoo dhaqee haabaa gadi naa baasa warqee koo. Eessa sii baasa? Bakkuma geessu ta'e gadi baasi. Ina agarree si jechuun jira miree maa ina agarree wanti ta'u jira? Eessuma deemere eessuma deeme. Anda kira samuun kan waa adda fidee yommuu. Saa warqii biti saa maali maa jechuun maal kana kun? Moona subaarte jechuudha walumaa galatti. Maasi sabuu jirame akkamitti sobaa jira? Bakka gattee kaatee akka an deebee sin gaafannee fi waan kana dubbataa taa'ame. Guyyaa duraatiin miti kan warqin na jalaa bada. Warqin gurraa na jalaa badaa, kan morma na jalaa badaa, kan qubaa na jalaa badaa, birriin na jalaa bada. Haadha guyyaa duraatiif miti. Kanaafuu mee warqee si jalaa bade birriin bade hajjitu fudhatee raasitu nyaataa naan jiraattu maal jechuudha. Yeroo birriin badu zimmuman jedhee yeroo dura warqin na jalaa bade zimmuman jedhee amma morra deddeebite achi. Warqii hankee birrii hankee yaani anaa deemu maal? Anaa tasis jala. Ani si taate naan hin jenne. Kala akka jechuun jirta si taatee jiraata malee wanni biraa maali? Namni as keessa galu naas malee biraa jira. Hin jiru biree. Yoo namni biraallee dhufee jiraate yoo akka tasaa birrii rakkattee gurguratte homa rakkoon qabuutiin natti mi'i. An bara osoo gurguradhee jiraate sitti hima an waa takka quban qabu sin jedhee kana booda wanummaa ati lafa dhiittee akkana balaa gosaatu maali? Moo manaa bayii na biraan ta'an jechuun maali? Sayyoo taate amma si biraa deema rakkoon qabu. Yoo ammoo akka goote gattee yookaan nama kennite mana banaa iftee namni mana seenee buuratee qe'ee booda ana akka qabachuu yoo barbaadde waan akkasii na iyyamu. Ani yeroon bahu yeroon dalagaa deemu ati manatti si dhiisee ba'a. Kanaafuu amma si taateedhaan walumaa gara dubbii. Ani suma shakkaa jira siyyuu nama noni. Namantu? Si nama noni. Anaa kana manni akkamitti manumatti ulaliftee akkamitti bara deemte? Ani akkana sin se'uu yuukaa dola. Amma garuu si shakkaan jira. Adda birriin badu jalqabe warqeen badu jalqabe irra deddeebi'uu jalqabe si shakkaa jira. Yookiin qulfii nama biraati kennitaa yookiin immoo tuma gurgurata birrii dhabe. Ayyoo bira warqeen gurgura jaatu. Waan akkanaatti amma shakkuu eegalte? Ani maal beekare? Yoo adaan waan an dalagaa hin qabne waan ammana ta'u waan akkanaatti shakkii akkana eegalte biree. Ayi kanaafuu umara kun qabu warqii keellee an garuu rabbi nama argaan rabbi beekaa rabbi na beekaa ani fuun birrii kan keellee rabbi na beekaa awwaluma galatti fuun kanaafuu warqii kan keellee barbaadu birrii kan keellee barbaadu. Waan akka irraan beeku sin jedhee jira jaattu yoo kana dhageettu jechuudha. Aji yoo rabbi sodaatte birriin illee hafuu warqii konaa deebisi. Wallaahi ani walaa warqii walaa birrii waan akka nagar jaattu. Atu yoo rabbi sodaatte dhageettaa narraa sitti mi jira. Tole amma abdiittiin bilbilaa sa'idittiin bilbilaa ati immoo quraana qabattee kakatta. Abdii sadii bilbilaa akka maal ta'u? Akka ati kakattu akkan si amanuu. Jaattu dhageetta. Kanaaf jecha maqaan hin balleessina. Eebii waan kana sitti mi jira. Kanaaf mee abdii sadii yoo dhufan maal jettee ittiin dhabee? Akka isaan Wannummi yoo majjala dhufan wannummaa ati jettee ittiin maali walumaa galatti? Waanuma ndanitti makaa waan warqeen kun badaa birriin kun badaa ati immoo akka kakattuuf si barbaada. Osoo jaraan gahee si biratu si wallaa sin jedhame ina gara sin jedhamu biraa maali? Akka quraana qabattee kakattuuf si barbaada. Quraana qabachuudhaaf kophaa hin qabadhu abdiif sa'idii waan biraatu maal jiru? Isaanillee akka ragaa naa ta'anii fi akka isaan fuulduratti kakattuun barbaada. Dhageetta warqii yaa kee beeta birrii kee beetaami an dalagaa barbaadadhee hojjedheeti sii bita rakkoo hin qabu garuu kana sitti mee
Ana duuba deebitee osoo awwaan kana dalagin deemtee awwala abdii wala ta'ee timtee hajii waa kana irra dalageettee anaaf sitti mee jiru. Guyyaan macarraa kiyyaa fi guyyaa sana. Ajajjiba. Tiraankiidha. Tiraankiidha. Gattaa tiraankiidha kana jira. Ajajjiba. Gattaa sin jedhee bira jaatu maal taate? Deem maam taam tiraankiidha kana. Tiraankiidha godhee. Hin barbaadu sin jedhee deemee bira. Tiraankiidha godhee. Tiraankiidha kana tiraanki maali? Tiraankiidha godhee. Amanaa godhee. Gattaa irra tiraankiidha kana barbaadu. Amanaa godhee. Tiraankiidha dhiifama godhee. Ajji dhiifama godhee. Ajji kalaas hin boone ana asif dhiifama ajji hin boone ajji dhiifama naa godhu hin boone ajji hin boone ajji dhiifama naa godhu hin boone ajji hin boone ajji dhiifama Biraan kee karaa kamiin irra ta'edha? dhiifama naa godhu ajji dhiifama. Dhiifama naa godhu. Akkamitti biraan kee karaa kamiin irra ta'edha? Biraan kee nama daleedummaa ani hojii qabu jechuudha biraan kee kana irra daleedamu maal jechuudha? Dhiifama naa godhu. Lammaffaa biraan kee akkas irratti na jiru. Kalaas deebiin maal? Dhiifama ajji dhiifama ajji. Dhiifama. Kalaas. Dhiifama ajji. Ajji. Hordoftoota keenyaa ajji baay'ee aarsaa jira. Ajjiin boo'ee dubbachuu hin danda'u. Viidiyoo biraa irratti waan isa mudate isinitti himaa. Isinis dhiifama naa godhaa. Ajjiinis dhiifama kanaa godhu du'aa naa godha.